Akaba kanilma kana fura qulqulluu waaqa tokkoon ni amanna amiin kabajamootaa fi jaalatamootaa maatiiwwan waaqayyoon kan jaalattan waaqayyoo isiniin kan jaalatu hundumti keessan akkam jirtu akkam yoo nageessanii akkamiin turtanii yoonaan kan nu ga'e waaqni keenya galanni ulfinni teessoo isaa aariyaam irratti isaaf haa ta'u akka fedhaa fi jaalala waaqayyootti barnoota keenya walitti fufiinsaa torbeewwan du'aa ka'umsaatiin dura jiran bal'inaatiin waliin barachaa turreerra. Ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoosiin booda immoo moggaasa torbeewwan jiranii waliitiin ilaalleera jechaadha. Kanatti aansuudhaan immoo torbeewwan du'aa ka'umsaatiin booda guyyoota du'aa ka'umsaatiin booda guyyoota 55 jiran akka barsiisa mana kiristaanaa keenyatti maal akka jedhaman waliitiin ni ilaalla jechaadha. Torbeen inni jalqabaa torbeen du'aa ka'umsaa gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoos ni lammaffaa yookiin immoo daagimaawitiin saa'ee jedhameetu karaa mana amantaa keenyaa beekama. Guyyaa kana maaltu raawwatame? Maaliif daagimaawitiin saa'ee jedhame? Kiristoos yeroo lama du'aa ka'eeraa isa jedhus immoo yaada kanaatiin walii qabsiisne yeroo baay'ee daagimaawitiin saa'ee jedhameetu kan inni beekamu jechaadha. Maarreegaa maaliif daagimaawitiin saa'ee jedhame? Kiristoos al meeqa du'aatii ka'e? Kan jedhu waliitiin ni ilaalla jechaadha. Guyyaan har'aa kun barnoonni guyyaa har'aa kun yookiin immoo barnoonni daagimaawitiin saa'ee irratti kennamu nagaan isiniif haa ta'uu jedha. Nagaan isiniif haa ta'u. Hunda dursa waaqa nageenyaa, abbaa nageenyaa hunduma nagaatiin, jaalalaatiin, tasgabbiitiin bituu jiraachisuu, uumuu, laachisuu fi obaachisuu kan danda'u waaqayyoodha. Daagimaawitiin saa'ee kana irratti immoo jalqaba daagimaawitiin saa'ee jechuun irra deebi'i du'aa ka'umsa lammataa jechuudha. Kiristoos yeroo lama du'aatiin kaane. Inni kan du'aatii ka'e yeroo tokkodha. Innis guyyaa sanbataa wangeela Maatewos boqonnaa 28 gubbaa irratti akkuma laallu guyyaa sanbataa yookiin immoo guyyaa dilbataa Kiristoos du'aatii ka'eera. Maaliif daagimaawii jedhame jennee gaafa ilaallu seeronni waaqeffannoo sirni qulqulleessaa fi wangeelonni guyyaa kana dubbifaman isa gaafa guyyaa du'aa ka'umsaatiin tokko waan ta'anidha. Wangeelli guyyaa sanaa sirni qulqulleessaa guyyaa sanaa kan torbeen waan wal fakkaatuuf daagimaawitiin saa'ee jedhameetu guyyaan kun waamama. Itti aansee ka'umsi keenya nagaan isiniif haa ta'uu jedha. Guyyaa kana immoo warra kamiif nagaa akkamiitu kenname kan jedhu laaluun barbaachisaa ta'a jechaadha. Nagaan boqonnaa keessa namaatti yookiin immoo nagaan ilma namaa hundumaatiif boqonnaadha. Qorichi keenya gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos guyyaa du'aa ka'umsa isaa lammataa kana yookiin immoo torbee du'aa ka'umsa isaatti yeroo lammaffaaf yeroo mul'atutti nagaa dhabanii kan turan duuka bu'oota isaa, nagaan irraa fudhatamee kan ture duuka bu'oota isaa tiif gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos mana isaanii cufanii, balbala isaanii cufanii, fodda isaanii cufanii duuka bu'oota taa'aa turaniif abdii kutanii nagaa dhabanii ilaalaa. Nagaan eenyudha jennee gaafa ilaallu gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoosidha. Nagaa isaanirraa fudhatame kan. Nagaa dhabanii turan kan ammoo balbala cufamaa otoo hin qosoqosin, otoo hin rurrukutin, fodda banamaa otoo hin bansiisin
seenee guyyaa kana nagaan isiniif haa ta'u jedhee jira. Sanaan booda bakka itti fannoodhaan fannifame mismaaraatiin waraaname harka isaa cina isaa bukkee isaa eeboodhaan waraaname kana itti agarsiisee kunis immoo kan ta'e guyyaa du'aa ka'umsa lammataa yookiin immoo daagimaawitiin saa'ee guyyaa jennudha jecha. Kanaaf egaa keessumaa isaan keessaa guyyaa du'aa ka'umsaa kan hin turre Toomaas shakkiidhaan gooftaa faana dubbatee harka isaallee seensisee akka ture barnoota keenya yeroo darbe keessatti guyyaa Alaazaar jedhu Toomaas jedhu waliitiin ilaalleera. Kanaaf gooftaan keenya illee kan amante malee kan shakkite hin ta'in jedhee barsiisuusaa walumaatiin ilaalleera. Gooftaan keenya Waaqni keenya guyyaa inni itti waaqummaa isaa itti ibsee nagaa dhabanii abdii kutanii warra turan duuka bu'oota isaatiif guyyaa inni nagaa itti kennedha. Nagaan biyya lafaa eegumsaatiin loltuudhaan baay'ina meeshaa waraanaatiin argamuu hin danda'u. Nagaan ilma namaa Waaqayyoodha. Nagaan jiraachuuf meeshaa waraanaa bitachuu otoo hin ta'in nagaan jiraachuutiif Waaqa nageenyaa kan ta'e Kiristoositiin hidhachuun asirratti ni barbaachisa jechaadha. Inni biraan waa'ee nageenyaa kana Kiristoos nageenya keenya ta'uusaa macaafa hojii duukaa bu'ootaa boqonnaa yookiin immoo roobee boqonnaa 15 lakkoofsa 38 gubbaa irratti hojii duukaa bu'ootaa irrattis Isaayyaas boqonnaa 9 6 hanga 7 Waaqa nagaa ittiin jedha. Maal jedha? Waaqa nagaa. Kanaafidha seerri waaqeffannoo keenyaa lafti waaqeffannoo keenyaa tasgabbiidhaan boqonnaadhaan kan isa waaqessinuu fi kan isa galateeffatu. Waaqa nageenyaa. Kanaafidha Waaqni keenya Waaqa nageenyaati malee Waaqa jeequmsaa akka hin taane. Waaqni keenya Waaqa jaalalaati malee Waaqa jibbiinsaa akka hin taane. Waaqni keenya Waaqa bara baraati malee Waaqa baraatiin daangeffamu akka hin taane macaafni qulqulluu Waaqa nageenyaa jedheetu waama Roomee 15:33 irrattis. Nageenyi keenya Kiristoos yeroo dhalatetti faaruun faarfafame maal jedhaa? Nagaan biyya lafaa irratti kan jedhu ture. Nagaan biyya lafaa irratti. Nagaan samii irratti ergamoota isaatiif biyya lafaa irratti immoo nagaan bu'uusaa agarsiisa. Keessumaa seera uumamaa irrattis boqonnaa 2-3 hanga 14 yoo ilaalle nagaa hundumaa Kiristoosin isa amanuudhaan laphee keessan haa cimu. Nagaa nama hundumaa amanuun lapheen keessan haa cimu jedha. Uumamni biyya lafaa hundumtiyyuu nagaa kan argatu eenyuutiin? Kiristoosiitiin qofa ta'uusaa asirraati hubanna. Keessumaa wangeela qulqullicha Maatiyos boqonnaa Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 1 kaasine gaafa ilaallu lapheen keessan hin jeeqamiin natti amanaa mana abbaa koottis amanaa mana abbaa koo jireenya hedduu danuutu jiraa jedha. Nagaan jaalalli kan argamu Waaqayyoo fi Waaqayyoo irraa qofa ta'uusaa asirraati barachuun hin danda'ama jechaadha. Itti aansee lapheen keessan hin jeeqamiin anatti amanaa mana abbaa koottis amanaa gaafa jedhu nagaa argachuu kan dandeenyu yoo shakkineerra ta'e yoo rakkanneerra ta'e
yoo dhiphinneerra ta'e kan nuu guutu Waaqayyo qofaadha. Kiristoos immoo burqaa nagaa waan ta'eedha. Fannoo isaatiin nagaa taasisee akkuma inni biyya lafaa kana fayyise Qolaasis boqonnaa 5:3 irrattis nagaan Kiristoos laphee keessan keessatti haa baay'atu jedha. Maaltu haa baay'atu? Nagaa Kiristoos. Maatiiwwan Waaqayyo laphee keenya keessa guutee kan jiru maalidha? Biyyi lafaa maal raawwachaa jira? Uniif isin maal hojjechaa jirra? Dhuguma nagaa Kiristoos hin qabanne waa'ee nageenya Kiristoos hin lallabaa jirraa hoo jennee gaafa ilaallu deebii isaa isiniifan dhiisa. Kiristoosiin nagaa isaa kan barbaadu meeqan keenya kan jedhu immoo yaaduun hundumara keenyarraa jira jechaadha. Waa baay'ee kaasuu dandeenya. Yoo isinii danda'ame immoo hunduma faana nagaadhaan jiraadhaa. Roomee boqonnaa 12:18. Yoo isinii danda'ame amma danda'ametti hunduma faana immoo nagaan jiraadhaa. Maaliif isin waaqa nageenyaa Kiristoos waan qabdaniidhaaf. Namoonni isin jeequu danda'u. Naannaan keessan jeequmsaan, jibbiinsaan, naannummaan, sanyummaatiin kan guutame ta'uu danda'a. Isin garuu yoo isinii danda'ame nama hundumaa faana nagaan jiraadhaa. Kiristoos warra isa ajjeesaniif nagaa jaalala waan kadhateef, warra isa jibbaniif jaalala waan agarsiiseedhaaf yoo danda'ame hunduma faana nagaan jiraadhaa. Keessumaa firiin hafuura qulqulluu kan ta'e nagaadha. Jireenya keenya keessattis immoo nageenya hafuura qulqulluu Kiristoosiin argamuu yookiin immoo gonfachuu akka qabnu nutti agarsiisa jechaadha. Kanaaf egaa Kiristoos waaqa nageenyaaf waaqa jaalalaa ta'uusaa, abbaa jaalalaaf abbaa nageenyaa ta'uusaa guyyaa itti barsiifamee fi guyyaa itti lallabame du'aa ka'umsa isaatti abdii kutanii, sodaatanii, faca'anii, balbala isaanii cufanii, fodda isaanii cufanii warra turaniidhaaf guyyaa inni itti nagaa kennee fi daagimaawitiin sa'ee jechuun du'aa ka'umsa lammataa torbee du'aa ka'umsa jalqabaatiin waan wal fakkaatuuf daagimaawitiin sa'ee jedhame wangeelonni guyyaa kan dubbifaman isaan kanadha. Hanga guyyaa 55tti immoo torbeewwan jiranii fi moggaasa maqaa isaanii wangeelaatiin wal qabsiisneetu waliitiin ni ilaalla. Kutaan tokkoffaan bifa kanaatiin eegaleera. Itti fufa kan nu barsiise kan nu gorsiif galanni haa ta'u. Waaqayyo isin faana haa ta'u. Galatooma.